Keessa nama baasaa achi keessa eenyuta maal kana'ee anaduu kana nagee sagal. Maaliif cufaa viidiyoo? Hin cufe, hin guute. Ofumaa cufe. Yaada walitti Biddeena tolchee isee. Buqqisi kaa. Qaata gaggaragaree yoon ol. Sirbate dhaabbadhu. Ishee amma akka ta'e tolchu dhugaadhaadha. Yawene yawene yawene. Ni qoggoobazi. Hin baastu qaldiin qaldiidha dhugaa Yesuus. Gatii dhaabattee furdate malee. Waraaba maal ta'a? Inee biddeena tolchaalloo tolchaalloo tolchaalloo. Meemee sin laala. Dhugaa waaqaa beekti. Anoon beektu seen hin beekta lakka. Maal dhugaa intini qixan goone malee beeka. Qixan goone. Maal luggeera? Isa Luggeessite. Achi jallate. Isa immoo jechuudha. Marsaa isaa dubbate sirreeffadha. Buusni irraa Bakka itti qaran. Bakka qadaadaan lolu. Bakka inni goba inni zarraaf. Eela ishii nuun tursi. Amma marsaa sadaffaatti akka ta'e tashuu laatu hindi. Muluu beekeen qallisuman yeroo irra dibu. Bu'aa isaa onaa qallifame malee. Qallaadhaan kun. Qallaana. Shiqaan buddeena koo isinitti agarsiisudha. Bishaan itti naqeetii baxabaxe. Koronaan kana yeroo sana immoo jechuudha. Gosa qabdee. Turte akka erga gashite. Maal dhugaan tusheen beekutu waggaa 4 fi 6 6 wayin ta'u. Maazariyaa sanatti waamina maal buddeena mana fakkaatu naan jedhu. Dhugaa kolfatti malee hin bareeda. Kolfatti biddeen addaan kutee waan inni godhe maazar. Waraabamaa raasuma dhaabadhu irraatti. Iddoo kana tolche. Xiqqoo gaarii karaa kun nama tolchita. Bakkaasi. Waraabaa jiru isaan sana malee. Laali. Eela itti barraan keenya boontu. Oo. Dhugaa waa kaananii yoo intala too maaloo. Kibbitti nyaachisa. Rabbi liqiin qaba beektaa gaaf tokko liqeeffadhee hin baasne. Keessa jala keessa jira miti. Asi jala laafa. Ameerikaa. Ee akka malee. Xaalloo. Goobas. Laaka Ameerikaa wayya. Ijoollee dhugaa qaama nama waraabaa. Of jajji. Wayyu akka malee. Of jajji. Xiggii garanaa oo dhaabbatti wanti of jalaa fuudhu. Biddeen luggeessitee tolchitee sayyummoo of jajji. Inni haftee kolfaati mana dhiisi. Laata ol kaasii akkasumatti jala godhi. In kaasa irraa kaasa. Isaan jedhee anuu kinoo. Ol kaasi qaba. Laal kinoo. Hin qabattu ishee. Argitee. Biddeena tolchite. Wayi maara gaarii du'e maara godhe. Qorri keetti gaareena. Jala godhadhu. Oo. Isaan baay'ee dhugaa Tuutuma qaba. maal abbaa isaati. Hin bobaa godhi. Laak. Achiin garuu itti siqiin hoggoo bobaa sitti gad tokkaa. Jedhama. Namni qoraan biddeena tolchuu hawwe koottaas. Boodatti maal godha beektaa? Bakkeessi duubaa sanitti bootaa tolchee achi ta'anii tolchuu achiin sitti achi asin labu. Achiin godheeni Bulluqsi haaraan. xiqqoo ishiin itti dabalachi. Sagalee keenyatti ta'u. Maanni buluun Ameerikaa taasaatti. Xiqqoo ture bilbilmeen sagaleen kenna gaamu. Kootii immoo asumatti gatti yaa Waaqayyo maal. Biddeena tolchuudhaan maal wanta inni hin ganne hin jiru. Bilbilas gatte hundumaa gatte dhugaa. Maal haala kanarra toshitee garaa keessa jedhamu jalaa Jeeqte. qorri qorri fudhatanii Danaane? galan. ደህና ነኝ። እግዚአብሔር ይመስገን። Wal qabata. አቤት። ሶስት በቃሽ ብቻ አትድቢ። ጎበዝ። Xiqqoo ishiin labalaba beektaan bal'atan. Mee duubatti deebimee nan ilaala. Dhugaa Waaqayyo amma immoo sirreeffadheyyuu. Sirreessite. Garuu biddeen furdaaf taa'uun hin jaallatu furdisti. Ani biddeen qal'aa toshaan biddeenii sooressaan biddeen gabareen toshaan Asiin hin bal'ateetta. Bareessite homaan jettu. Qarqara garanatti Maali baba kottee si baraa deemu kaa. akka namatti hin labu. Koo bakka. Deemi jala bakka. Jettanii nettee jette. Jettee jettee cabsisaa loon. Nama Akkoo wayi. Eelee ishii nama dhibdu. Maaree wata. Kanamaa gadi basitee achi godhattee tira teessa. Asaawi. Ee gara gadii moo xaalaan sisanii as. Ee. Kunoodha. Bakka. Biddeen toshaan. Biddeen toshaan loon. Dayyaane. Biddeen toshaan bitee. Mana xixxirii godhadhu kottu. Gaafa bokkaan caametti biraatti. Tas nama dha kanaaf kanatti asii ol si dheeressee tosheen bareesseen asitti gootaa bitashee. Duruu ta'a. Biddeen waan maasinitti ni agarsiisa. Barbaree fi mixmixaa fudhadha kottu. Ittiin nyaatu. Bakka. Ee bulu. Softi bakka. Barbaree wayii miti kaa. Nyaata. Maazarii wayii biddeena kenna. Har'a immoo dur nyaata. Qoqoo biddeen tibsaan lalaadee. Softi raatu. Guyyaa biraa tokko galma dafeen dafeen tolcha. Dafeeni suutaan jedhan akkana. Deemee amma si ga'a. Biddeena kun irraa baafadha. Biddeena kun sitti gadee deemama. Bara gatini. Gudii masii. Maaf hangattuu. Biddeena isaa jechuudha. Namni kan hin nyaatu. Dhugaa Waaqayyo. Zarraa fattaanii. Kaasirraa baqa wanti. Yaa! Laakki. Hin gubee. Softi mee. Gundoodhumaan kaasi. Gundoodhaan asii ol kaasi. Harkaan hin tuqin kaa. Maanyi. Jalaa achi butaatti. Mulu qophaa'i biddeen. Softi goota ishee. Hin gube. Hafuura isaa ta'ee as gube. Laa. እንደዛ አደርጋለሁ ብዬ እኮ ሙሉ ዘዴ Maalitti beekta? Akka muluutti beektaa? Biddeen tokkicha ta'a jechuudha namni shan hin nyaatu. Dhugaatu bakka. Qiixxadhuma miti? Qiixxadhuma tolchite malee biddeen maalitti beekta? ኢየሱስ ማለት ታዲያ ደግሞ Cufi bakka maa raabda. Kinoo laata. Maal biddeen kana furdatu dhiiroo? በኢየሱስ Bareeda. ጉርባን ፍርድተን ጀሪሜ ብዴና ገበሬ Furdaa jaallatti ishii. ጉዳን ያለ ብዴና ጲኩነሺ Tokkichi isaa kun nama lama. ወዳጆ ግድግዳ ጋር ስትመጣ Isuma nyaatan. Isuma nyaatan qaama nama jaalata. ማይኒ ቆዩማ ፈርሱዳ ብዴና ጲናችሁ ወይም ቶልፈቹን መኖፊ keessatti Biddeen furdaa biddeen gabaree. hiyyummaa farrisuudhaan ለዛ ጋ ነው። ላይክ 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 gochuu hin dagatin haxxaa hin qabu. Bye bye. Sagaleen kee boolla keessa nama baasaa achi keessa eenyutu maal kana?